Takkaa seenaa jaalalaa hedduu dubbiftanii, seenaa jaalalaa hedduu dhageeffattanii, laaltanillee, takkaa jaalalli akkanaa seenaa duniyaa gubbaa dabre jira? Takkaa jaalalli kana fakkaatu, mi'aan jaalala kana fakkaatu duniyaa gubbaa dabre jira? Namticha tokko jira ka Rasuulli Rabbii warra amantaa birooti. Amantaa biroo ta'uu wajjin garuu warra Makkaatii miti. Amananii mallaqaan bitatanii nama karaa beeku, nama sirritti karaa Madiinaa kana tooftaa adda addaatiin karaa namni hin beekneen gaggeessuu danda'u waan beekaniif Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam mallaqaan kireeffatanii ati guyyaa sadi booda gaara Hiraa'a, gaara Thawriititti nutti koottu, goda Thawriititti nu koottu guyyaa sadi booda geejjiba nu yaabbannu kana nuu qabiitii nu koottu, nuti gaararraa gad buunee gaara jalatti si eeyna, nurraan hafiin jedhanii Rasuula Rabbii mallaqa kennaniifii kireeffatanii namtichatti himanii bakka gaala kaa'anillee itti garsiisanii meeshaa isaanii baadhatanii Sayyidal Khalq meeshaa isaanii baadhatanii bahan biyya Makkarraa. Madiinatal Munawwaraa yoo kallattii kana ta'e Rasuulli Rabbii immoo kallattii kana deeman. Qurayshi akka gara Madiinaa isaan barbaaddu waan beekaniif faallaa gara Madiinaa qajeelan Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wasallam gara januuba gaara tokkotu jira gaara Thawrii jedhaniin. Gaara san yoo akkana dhaabbattee Makka keessa laaltu dalluu dalluu gaalaa yookiin dalluu sangaa fakkaata yoo ati ilaaltu. Kanaaf dalluu jedhanii itti thawrii wanti jedhanii fi sangaadha. Thawrii jechuun sangaadha afaan Oromootti. Isatu dalluu sangaa fakkaata yoo akkan achi ilaaltu waan dallaa dalluu sangaa wahii fakkaata. Saniif thawrii jedhanii, thawrii jechuun sangaadha. Dhufanii Rasuulli Rabbii gaara san gubbaa ol bayanii gaara san gara gubbaatiin goda tokko jira, goda balbala asiin seensee garasiin baasu. Goda san gubbaa wayta gahan Abaa Bakr kilomeetirii shani mana sanirraa, mana Nabi Muhammad fa'arraa kilomeetirii 5 fagaata. Mana Abaa Bakr irraa kilomeetirii 5 fagaata gaarri sun. Ol bahanii wayta gaarri sun akka malee ulfaata, nama bahee beeku beekaa. Gaara san bahee argeen jira ofii kiyyaa. Ol bahan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Wayta achi gubbaa ol bahan Abaa Bakri mee qooyaa na eegaa afachaame yaa Rasuulallaah jedheen, ana goda seenaa dura. Goda seenee yoo wanni hamtuun keessa jiraatte Nabi Muhammadin hin tuqinii, dura ana haa waraanu, dura ana haa balleessu, dura ana haa barbadeessuufi Abaa Bakri Nabi Muhammad na jala hin tuqamini. Nabi Muhammad tuqame jechuun diinal Islaamtu miidhama jechuu. Dhaloota meeqatu isaan eeggataa ga guyyaa qiyaamaatti. Nabiyyichi kun tuqamuun, nabiyyichi kun miidhamuun miidhaa guddaa fida. Jechaadhaan mee qo'a yaa Rasuula Rabbii na eegaa jedheeni goda ol seene. Rasuulli Rabbii ala dhaabbatan meeshaa baatanii. Nagaaf rahmanni Rabbii isaanirra haa jiraatu. Ol seenee goda haxaahee goda qulqulleessee laalee.